Kottu Bilaal jedheen Rasuulli sallallahu alaihi wasallam kottu sila guyyaa dhagaye. Guyyaa gaaf dur Qureesha akkasitti si dhoytu akkasitti si rukuttu san jedheen bar Makka keessatti waame. Osoo Umar jiru, osoo Aliyyi jiru, osoo Abaabakri jiru, osoo maaliin qaadaan sahaabaa warri hayyoonni gugurdaan kun jirtu waamee bar gurraacha Habashaa dhufe. Osoo ati taate si taate si mataa kee. Da'awaa masjida ganda keessanitti sheeka keessan malee hin godhu. Ha? Da'awaa masjida keessatti sii godhuuf sheeka imaama mataa dhungattee magarfoona si dhooggatee goota. Sheeka gosaa malee, sheeka ardaa malee, sheeka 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 oomaa addarraa ka sheekummaa teessan ta dachii guuttee baay'ee keessan parsantii dhibbarraa harka saddeettamni anqaxaaqqaxamtee laa makaana laha. Bootama hin qabne. Wanni ati namatti himtu ammoo waan nama sochoosuum hirriba nama buusa. Agartanii deebi'eetiniin agartanii deebi'eetiniin agartanii deebi'eetiniin agartanii maal argee deebi'a da'awa irratti ani. Maal argee deebi'ame agartanii deebi'eetiniin agartanii rabbiin akkana jedhe deebi'eetiniin deebi'eeti jaarsummaa wayiiti moo da'awaa gootaati. Gariin keessan maraa miti. Argitanii deebi'ee ilaa akkana jedhee deebi'ee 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 garri tokko garri deebine hin jiru. Eega kufuu eega cabuu eega bututuu malee wanni deebi'e garana deebi'ee garana deebi'ee garana deebi'e zamana mililikirraa garanuma deebi'e. Akkuma addunyaatti saahibul fadiila, saahibul maali, saahibul shukshuka, saahibul shakaashik, saahibul hada lama kana laha. Lama kana laha. Namni Falastiin barana ani gubata qabaan. Falastiiniif gubata qaba dhibbarraa dhibbatti wa uqsimu billaahi al'aziim. Deebi'ee wanni jedhamu hin jiru. Masjiiduma ijaarame ummanni lafa qotu miliyoonaan itti fixee ati ka birrii takka hin kennin magarfoona kee diddu jira. Birrii takka hin kennine barati. Birrii takka hin kennine walaakin guyyaa inni dhumatee eebbifame mudiiru lajnati baladiyyati wal qarawiyya fil masjid anta. Si laa qiimata laka. Qiimaa hin qabdan. Rabbi malee mee kabajaa teessan dachitti gadi naqaa warri akkasii. Maal naa gooti kabajaan teessanan ta diiniin isin biratti kufu. Kottu jedhee rasuulli keenya sallallahu alaihi wasallam sila guyyaa san akkasii si azabanii ahad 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 qofa jetta. Maaliif jennaa yaa rasuulallahi jedheen sallallahu alaihi wasallam. Yaa Rasuulallah! Bar wayta ani ahad, ahad, ahad jedhu kana jarrillee garattu gubataa jedheen. Jarallee garattu gubataa. Maqaa Rabbii kana tokkocha dhayuu kan hin jaalatan adada ani ahad jedhuun dhayaanatti lash godhan jedheen bes akkam akkana jedha jecha. Ati osoo namni si dhaye maal jette? Ee badee nama amanee kafare duuydi na cite wallaahi billaahi uu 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 rabbi na haa dhaqqabu wallaahi rabbi na haa qortu ani akkana hin jenne wallaahi. Gamme yaakii. Warra waan ijuma si babaafnaan albaate baay'een kee ijuma akkanuma si jan wallaahi billaahi akkasuma dunuunfachuu kaate. Rasuulli keenya sallallahu alaihi wasallam guyyaa san Bilaal jedheeni bar kottume li'awwali marraa namni Ka'baa seenee Rasuula wajjin salaate guyyaa fatii Makkaa Bilaal bin Rabaahaati radiyallahu anhu ardaa salaate yoo achi inni gadi bahu maa waamin waa maa waamin sahabaan Rasuulaa isin amma bakkuma cidhatti yoo isinitti dhufan takkatuu shaamiziif garaa agarraan Abbaa qabeenyaa ta'uun seenaa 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 takkatuu miskiinni laafaan dhufnaan ala dhaabadhu. Isin warra kufee bar warra kufee bar warra diiniillee kufee siyaasaanillee kufee iktisaadaanillee kufee teknooloojiillee kufee wanni isin takkattiin qabdan nama kuffisuu nama jibbuu nama arrabsuu nama qeequu nama pappappappap ka adada hin qabne kanan qabdan. Baay'een keessan mara walitti hin qabu. Mara walitti hin qabu. Uummata istiraatiijii gugurdaa lafa kaa'utti jira kan mataan isaa cinqamee taa'een jechuudha. Isinin galaame haasofni kiyya kun amma jayyidan isinii haa galu. Eeganaa eega salaatanii gadi bayan. Salaatanii gadi bayan maal jedheen mee kaabaa gubbatti bayi azaani jedheen si haa agartu ummanni kuffaaraa ka gaaf dursi tumte sun jedheen rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Wayita Bilaal kaabatti ol deemu akkanatti ol bahuu dadhabe. Umarii waame jedhe ka shayxaanni gara inni bahu hin baane. Asiin ammoo Abuu Bakri waame jedhe Siddiiq radiyallahu anhu ardaah soddaa ufii luka kee ka mirgaa Abuu Bakri irra kaayi ka bitaa Umar irra kaayi ceekurra ol bahi jedheen. Gurraachuma haati deette kanaan. Yoo inni ol bahe Allahu Akbar jedhe Abu Jahal maal jedhe guyyaa san? Wallaahi gurraacha haraagessa kana Ka'abaa gubbatti argur qabrii jala jiraachuu wayya jedhe. Akkana gube nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam. Guyyaa san rasul bar Bilaalii santu Umayyaa akkasitti isa azzabe san Umayyaa jedheen. Tahiyya askariyyaa Bilaal bin Rabaaha radiyallahu anhu ardaa impiraatoora taariin irraa dubbatu. Maal irraa dubbatan taarika maal? Laayikii sheerii naan kenninaa yoo barbaadde waqsuun billaahi laa makaana. Walaakin an hawaasa kiyya waan jiru itti himuun dirqama. Tahiyya askariyyaa Bilaal bin Rabaaha radiya Umayyaa jedhee itti darbee kalas taariin irraa dubbata. Taariin irraa dubbata. Taariin tokko nurraa hin dubbatu. Wal jibbaa, wal tuffachuu, wal waanyuu, wal cabsuu, wal qeequu, amaamama tana waxxaruu guyyarraa kaawiyaan itti tole ih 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 haadaa laa makaana lahaa laa makaana lahaa fuula qabba'aa ooluun laa makaana lahaa dhiirti akkanatti hin dabarsine. Dhiirti akkanatti hin dabarsine. Infiruu kifaafan wathiqaala wajaahiduu bi'amwaalikum wa anfusikum fi kulli aayata bakkaan geettee dabarte. Sahabaa Rasuulaatiif alayhi salaatu wassalaam. Waggaan dhaladherra Allahumma darib zaalimiina bizzaalimiina waja'alnaa min bayni aydihim saalimiina gaanimiina jiddumaa si baasee si saalimiina gaanin burcuqqoo guurtaati. Hin jiru wanni akkasii. Markajii caccabe guurta. Tallaajaa dhiirti irratti wal loltee irraa baqatte guurtaati. Gaanimii akkanumatti teette. Kuni du'aayiin kun maan dalagin haga amma urgaan dhaladhe wannaa jedha. Gaafii isinii lafa kaa'u shokolaataan borurraa takaatika irratti hidhaa hiikkoo itti kenna. Oromoon asliin ammoo tahiyya askariyya. Akkas. Amma sanada keenyatti seenna. Sanada keenna. Oolma yaadhaa. قذيفتين استراتيجيتين أمريكيتين اللتين استهدفتا محطة النواوي البوردو في إيران البارحة. كان الراحل للار نحلل من هذا الأمور قرين كيسن دويته والله دويته دويته قال نو إيش أس مال نو ما تبتي قنا جرا دبين والله كنت كفني أما كفت إما كفتاتي زمان مرة رايما كفت كفت دويته وين ركا إيش كان كن انتو هنا لا هلا لا إيرا قذيفتين استراتيجيتين kaleessa dubbadhee ture baran Madagaskariin qubatte Madagaskariin qubattee jirti qaziifaan sun isiniin jedhe bakka durirraa kaatee kararra sii kaayee si dhiise. Oromoon asliin fahamte shokolaataan hin fahamtu. Bakka durirraa qaziifaan sun maa kaatee achi teette jechuu bakka isinii kaayan. Taarifuuna jayyidan akkaan isinii haa galu. Bakka dur irraa kaatee maa achi qubatte waattu jira parsantii dhibbarraa harka 50 jechuu edda dubbadhe an. Ana uhalliloo ufakkir. Taa'eetuma hallala malee waan tana hin beekaafii miti. Amma isirraa hallala. Qadiifatayn. Istiraatiijiyatayn. أمريكيتين اللتين استهدفتا محطة البوردو النووي في طهران ماذا بعد جرى إيجاس يهو مال تجرى أوي تركت أوي تركت مال تجرى بعد حركة كنو رمو Maaltu jira? Kana qofa isinii hallala amma gabaabsee jechuun tahliil askari fudhachuu qabdan. Mahaxxaan Boordoo, mahaxxaan Asfahaan, mahaxxaan Naxanz, mahaxxaa Qum, mahaxxaan kunniin mahaxxaan Boordoon Ameerikaa dhooyte sun qaazifaa istiraatiijii jahaan dhooyte torbaan dhooyte qaazifaan takkattiin bombii lama baatti bombii lama baatti bombii axnaana 15,000 ga'u kana jechuudha. Xaayiraan takka wayita torba bombii 12 jechuudha. Bombii 12 kanaan rukutte. Rukutte. Dhoyte. Maaltu jira? Ulamaa nawaawiyyoota dhoytee warra nukureela kana dalagu hin dhoyne. Ameerikaan. Jayyidan isinii haa galu hin dhooyne. Marti isaanii keessaa yaa'an. Xardul markazii waan jedhamu wanni nukureela ittiin dalagamu parsantii dhibbarraa harki digdamni xardul markaz ka bombii nukureela addunyaatiin Iiraan oomishti jedhanii xardul markaziin sun rukutame parsantii dhibbarraa dhibba achii fe'ame. Isin aqlii hin qabdan yoo manni isin irra gubate mana irra gubate natti bayaa natti bayaa miti uummanni aqlii qaba. Mahaxxaan sun akka dhayamtu ni beekanii meeshaa xardul markazii san kulli achii fe'an. Parsantii dhibbarraa takka hin dhooyne. Iiraan nukureela dalaguu yoo hajamte daqiiqaa ammaa kana aslihaa nawaawiin dalaydi. Xardul markaziin sun eegan tuqamin jechuu. Fe'amee jira. Akkamiin fe'ame? Qamaru sinaa'ima Ameerikattu kashafe tereellota achi dhaabatee torbaaniin dura achii fe'u. Parsantii dhibbarraa dhibba fe'ame. Bakki Ameerikaan dhoyte hoo maali ona. Mana kontaalli keessaa fe'ame magaazina qullaa rukutte. Magaazina qullaa kana parsantii dhibbarraa harka shantama qofa tadmiira goote. Parsantii dhibbarraa harki shantamni dachii jala hin tuqamne. Jayyidan isinii haa galu kun tahaliil askarii. Ha? Qaziifatayni istiraatijiyyatayni أمريكيتين اللتين استهدفتا محطة بوردو النووي قد تضررت 50% خلاص حسب كبراء الدوليين مو أنا يعني warra addunyaa irratti hallalu jira kubaraan gurguddoo xixiqqishuu tanaa miti jettu tana jala hin deemnu tadmiir parsantii dhibbarraa shan parsantii dhibbarraa iyyuu dhibba yoo rukutte mahaxxaa nawaabii boordoo eega xazzul markaziin nukureelli isii yooraaniyoom isii parsantii dhibbarraa harki saddeettama ka isiin dalaydu sun parsantii dhibbarraa harki dhibbi bahe laakiin mata mana onaa dha'uun limmaadhaa dhooytee Ameerikaan beektu ammoo isinii gala eh qaazifaa san achii sochooftee osoo hin dhayin deebi'uu jechuun bakka isiin teettu mukiixa hindirraa sochooftee madagaskaritti nayxee madagaskaritti nayxee osoo hin dhayin deebi'uu jechuun salphinna Ameerikaati. Li'annaha impraatoorii al'aalam. Maaliif akkana jetta Abuu Mus'ab jechuu keessantu mala. Abuu Mus'ab maa akkana jetta dubbiin tun akkamitti akkana jetta jechuun mala. Limadha eega dhooytee jette dawlaa Arabaa shanitti bilbiltee dhayaan tiyya hagana. Amma bara dhayaan tiyya hagana yoonaa achi Iiraaniin hin dhawu tafaawudaaf teenna jette. Portokoolli kiyya eegame jechuu. Tiraamp gadi bahee maal jedhe yoo naa achi Israa'el nagaa qabdi jedhe. Yoo naa achi Israa'el nagahaa lolli takka kalas. Wayita Ameerikaan dhooytee deebitu salaata fajjirii salaannee salaata fajjirii salaannee maaltu deeme jedhan. Shukulaataan maaltu deema Oromoo asliin gala. Salaata fajrii salaannee wayita tiraa birraa bu'ee Israa'el yoona achi nagaa jedhu. Saaruk Kaybar Shikin jedhamu. Haaraya. Sijiiliin keessaa baane amma. Ra'adiin haga ammaan dhayne ka gaaf duran isin. Saaruk Kaybar Shikin. Kaybar Shikin. Kaybarii kana maa itti baafte yoo siin jedhe guyyaa biraa si hiikaan. Saaruk Kaybar Shikin li'awwali marraa urga lolli kun eegalamee Israa'el ganama kana dhayamte dhayaa dhugaa. Limaadha Abuu Musaab akkana jetta maaliifi wanni akkasii hin ta'uu dammaramte maal la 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 la. Maal jette Israa'el yoo saaruka san argite saaruka san yoo argite tadmiir hiifaa fi Heeyfaa fi Talaabiibil Kubraa fi Talaalibiibil Suguraa magaalaa Israa'el dhibbi afur dhibbi afur saaruka san jala oole dhibbi afur magaalaan Israa'el Israa'el maal jetti amma eega Ameerikaan hagas dhooyte yoo lola dhaabaa jettanin dhaabnaa. Bishaan dhuydaa qabaleen hin cinqamti. Lola jechuun taphaa miti. Alharba alkudaa gara lachuuyyuu miidha jira. Tapha. Lola yoo Ameerikaa duraan haga waan san mara harka deeffannee Iiraan harka kennitutti hin dhaabnaa maaliif jetti tadmiir. Sinii gala jejjidan Oromoo asli. Amma as dhufna. Ameerikaan seentee dhooyte Iiraanii. Risaalaan Iiraan ganama kana Israa'elii ergite Ameerikaan si tiisuu hin dandeettu meeshaa sitti jijjiiree kana hoo dandeettaa qeebali jetteen dhugi akkana jetteen. Ameerikaatti hin erkatiin jetteen. Amma duraan hallalaa turre barolaamaan Iiraanii madiiqni Hurmuz akka cufamutti ajaje. Barlaamaan sawwate kalas. Hal madiiqni Hurmuz ni cufama moo hin dhiifama? Kuni Barlaamaan eega sawwate mootummatti askaratti kenna askarattu taqaariira isaa beeka malee barlaamaan nama sibiiliidha haga sawwatee qofa dhiise kalas sawwate cufaa jedheen in cufti moo hin dhiifti arasu sawri iiraani majlisul amni qawmi iiraanittu sawwata kanaaf wili taqiyyima gooti gariin keessa maa daftee ittiin deebisin maa daftee akkasii miti taphaa miti ooyida irratti waliin lolle Harreen midhaan nyaattee uleen keessaa ariitee ooyida irratti wal faffalatan sanii miti. Hada kubaraa askarii ta'anii taqiyyiima godhan. Akkanumaan fiiganii na darbattaa ilma haadha anillee sitti gadi dhiisa kanaa miti. Kana shuut shuut maal akka jedhu na dhibee jira qoyaa tanatti seenu. Suuta suutaan taqiyyiima goote. Hal Iiraan Ameerikatti deebifti? Dooyti. Hasaba dhanni akka kiyyatti osoo dhayuu baatte. Garuu jara harka jira. Dubbiin jara harka jira. Akka jaratti parsantii dhibbarraa harki 40 60 gata 40 raddii goona jette. Madiiqa Hurmuz cufte qaa'idaa Ameerikaa bakka adda addatti rukutuu irratti parsantii dhibbarraa harka 40 harka 60 ammoo uummanni aaqila osoo Ameerikaa dha'uu baatte. Limmaata akkana jette Abuu Musab dheebittee isiin akkasitti dammartee akkana jettee nawaawii isii dhooyte. Nu fakkir. Israa'il ergamtoota Awurooppaati, ergamtoota Ameerikaati. Limmataa Ameerikaan dhuftee dhooyte amma beeytanii meeshaa Israa'il irratti deemu kana irraa qannasuuf, irraa hir'isuuf. Maaliif baharatti akka deemu, dawla qaa'idaa isitti akka deemu saaruun akka Iiraan shaagalamtuuf. Meeshonni akka Israa'eliin qofatti hin xiyyeeffanne. Israa'el mooyatamtee jirti. Osoo hin mooyatamin hin dhuftu. Ameerikaan ibiddummaan jahannam kun ka Israa'elitti deemu kun isiin dowlaa xiqqoodha. Iiraan dowlaa guddoodha. Lola kana torbaanirra yoo eeyde joguraafii sharqul awsat keessaa dhabamti. Saaruunyi kun irraa haa wazza'amu. Gara garatti. Akkas. Iiraan amma aqliin isii beeytanii fakkaraa jirti. Ameerikaa eega isiin tana malee hin dhooynu jette dha'uu hin qabdu akka kiyyatti an akka kiyyatti. Limaada sharriin guddaan bu'urri guddaan mataan bofaa sharqul awsaxiin keessatti ummata saliibi wannaa kana isiin dadmiira ta'uu qabdi. Sha'abii miti. Ummanni hawaasni sibiiliin nagaha rakkoo hin qabu. Amantaan tokko wal tuquu hin qabu. Amantaan Islaamaa amantaa eenyutu ni kabajee jiraata. Ummata askaraa ka akkanatti ojoollee fixu, dubartii fixu kana Iraan dhoyti. Yoo dhayuullee baatte akkana. An akkasitti fila. Jahannamii isirratti bu'e kana saaruka Israa'el Iraanii kana facaasuu heddi isiin. Facaasuu heddi. Walaakin Iraan taqiyyiima gooti hal Ameerikaa deebiin barbaachisaa Yoo deebiin barbaachise Huutii, Hizbullah, milishiyaa Iraaqii kanaan qaa'idaa Ameerikaa rukutaa nu isin hin rukunne jettiin booda. Nu isin hin rukunne jettiin. Kalas ee Ameerikaan bakkuma irraa rukutame sanitti akka deebiftu raddii goone jetti. Achuma keessaa jechuudha. Dachii tiyyarraa wanni tokko bararee isin tuqe osoo akka goote akkana akka kiyyatti. Bakki isiin itti xiyyeeffattu Israa'el. Bakki ilmi namaa akka Hitraliin addunyaa amma Hitral kan ilmi namaa akka hin jiraanne barbaadu Israa'el. Kana waan ta'eef akkaataa itti taqaariira gootu isittu beeka. Kana waan ta'eef dhayaan Ameerikaan dhooyte parsantii dhibbarraa harka sadii hin miine. Limaadaan miidhin hin beeytanii? Mana onaa dhooyte nukureelli Iiraanii parsantii dhibbarraa dhibbi bahee jira. Limaada qamaru sinaa'ii Ameerikattu kashafe Abuu Mus'abii miti. Tiriillota achi fe'aa bahe torban kaamel. Bakka nukureelli sun jiru beeyti amma hin beeytu. Osoo beeytee rukutte eda. Kana waan ta'eef hin cinqamina. Dubbiin tartiibaan deemaa jirti. Akka Abuu Mus'ab isinii hallaletti yuhallil lakum li Oromoo wali sha'bi Oromoo al-aziim irfa'u ra'asakum mataa keessan ol fuudhaa jiraadhaa. Bara mara mataa keessan gad hin qabinaa. Zamanni kun zamana isin mataa keessan ol fuutanii jiraattan. Fi kulli makaan. Wakaasatan uummanni Islaamaa biyya teenya keessatti mataa keessan ol fuudhaa jiraadha. Arfa'u duraan gadi tumamaa baaneemi amma mata hur namni waan fedhe dubbachuun cinqaan takka hin jiru. Wanni takka nagarre biyya keessa teenne akkana dubbannaa minoom hur namni bilisa waan dubbatu irratti. Bilisa hurriyyatu ta'abiir jechuun abbaan fedhe namni waan mililikka duraa waan mallassan waan adda addaa santu garaa jiraa. Akkasuma itti fakkaattee cal'ise namni hin sodaata ammallee. Walaakin waan dubbattu irratti bilisa. Hurriyyatu ra'ayi. Ameerikaa keessa teettee, Awurooppaa keessa teettee, Junuub Afriiqiyaa keessa teettee, Falasxiinii mataa kee ol fuutee Iiraanii dubbatte. Biyya teenna keessatti illee dubbadhu. Nagaha barbaanna nagaha yoona achi. Fattaa zanaa jiraan jennee waa harraruu waa hallaluu irratti qofa xiyyeeffanna. Waan addunyaarra jiru akka uummanni Oromoo baratee jiraatuuf jechuudha. Akkanumaan wal arrabsuu dhiise tahiyyaa askarii yaa sha'abiin Oromoo bakka jirtanii. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Na jiraadha bor galgala tahliila isinii fidaan. Karaa kanaan deemnaaniin يقلل لكم أبو مصعب بإذن الله بقوة الله بعون الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلى اللقاء.